Hojiin maa boqonnaa argatte eenye? Akka ruuhiin namaan duuneef ni duuti ruuhiin. Ni hifatti, ni doomti, ni doomti. Sibiila gizee hunda wayii murtee murtee magaazinii ni dooma. Ilkeetti baasuu qabda. Ableen ni doomti, qaruu qabda. Bakka qaran geessiti. Ma akaafan ni dooma, qaruu qabda. Akkanaami? Amma manaa mana haasa'uu jira moo zaahir? Miskiina. Ni dooma akaafan ableen namni foon muraa oolu ablee qaruu qabda. Namni hojjetu immoo boqotuu qaba. Boqonnaan amma ijoolleef godhamte tun boqonnaa akkasiiti. Ta qaama isaanii ijaartu, ta sammuu isaanii ijaartu, raahaa yoo boqonnaa isaanii fiddu kara maleetti akka ittiin fayyadannee karaa bareedatti akka nu fakkaatutti magaalaan akkuma si fakkaatu bitatta, akkuma si fakkaatu gurguratta. Magaalaa amma dhaabbatte tana nutis akka ummata Islaamaatti akka nu fakkaatutti gurguranne, akka nu fakkaatutti bitanne milkiidhaan magaalaa tana keessaa bahuun dirqama taha. Kana wal gargaarree namni waa barsiisu darasoonni duula Qur'aanaa kabaatii lamaa kamindaansaa inna Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi'anna lahumul janna. Amma sii galee katti gurguratan Rabbi gatiin jannatatu. Miskiina wallahi. Darasichi tana qabadhu namni as jiru namni darasaa ta'e baatii lamaan tana duula Qur'aanaa. Masgiidni kun rogni hundi duula Qur'aanaa gariin ka qubee barsiisu nama harfii Qur'aanaa ijoollee harfii dubbisuu hin beekne roga san ustaaza tokko kennina. Warra harfii dubbisee Qur'aanaa juuzii xixiqqaa juuzii 3 gad qadi sami'a yaasinaa gad roga san kenninaaf. Nama sanii ol dabre roga san kenninaaf. Kanaaf roga san kenninaaf. Masii galaa duula talaalli beet la beet kittibaat waan jedha. Miskiina wallahi. Talaalli beet la beet. Ni jirti namni waa namni jecha kiyya haadha goas keessa numa jiraame darasaan. Duula duula Qur'aanaa ha guyyaa tokko Rabbi biratti himatu. Bi'anna lahumul janna. Mucaa tokkoon harfii barsiisa. Harari masgiida Imaamu Ahmadi ijoollee nama 5 Qur'aana barsiisa. Rabbi tajettuu teessu. Sigalaa immoo inni haasa'u. Waan dalee ergattaa beek. Amata meeqa Harar teesseemi maal Harariitti hojjetteedha. Madaalliin kana malee amata meeqa Jimma teesse, amata meeqa Arsii teesse, amata meeqa barnootaa Baalee teessanii mis ka sawaaba fuutu. Maal achitti hojjetteen sawaaba fuutu. Darasaa yoo darasaati eega takka muta'allima Rabbiiti manaa gabbee jedhan sawaabni akkanuma namarra roobanii si haa beek namni gariin. Miskiina darasaa wallahi. Muta'allima Rabbiiti gofla malaayikarra deeman. Gofla malaayikarra deeman isaan Rabbumaa miskiina wallahi. Gofla irrallee deemi lafallee deemi sawaaba waan ittiin argatu waan hojjetteeni. Amma sii galee maal ganda qaariyaa keetis ashaaraan itti dalayte maal? Ijoollee mana biddeena irraa nyaattu meeqa Qur'aana barsiifte? Haadha abbaa mana sanii meeqa afaan salaataa barsiifte? Kanaan Rabbi irraa argatta malee amata meeqa Harar teesseedhaan sawaabni bifa kanaan fuudhamu hin jiru. Kana binaa seemaa kana. Ufin sossobuu namni. Maal gooteedhaan sawaabeffame? Imalti ati ilmiif imalte sawaaba argatuun kee ni mala Rabbi irraa ilmiif imalte. Kana moo kanaami? Kuniree ilmiin iyyattee manaa baate man kharaja li talabil ilmi wa fi sabilillah naan jechuu dandeessa. Kana moo kanaami? Kuni asii ta'u laakiin eega dhuftee ganda kana qubatte maal maal ashaaran ta'e eessame? Kota duula Qur'aana irratti haa wal sharraku. Maaliif ustaad? Darasaatu hin jirre sheekh kam ishee darasumaa kun maal ustaad duba? Subirraa ilaa sa'aa takka. Qaraatii sirraa tuquu bar. Subirraa ilaa sa'aa takka. Sa'aa 12 irraa ilaa ishaa'ii. Kun amma darasicha ni miidhaa kun? Hin miidhu. Dhaqqabadhu yeroo kana. Duula kana seeni atis du. Tana faayidaan. Namoonni barsiisota taatan ha kolleejjii adda addaatii fi hayaaskuul adda addaa barsiisaa ture. Ha amma boqonnaa argate. Torbaanitti guyyaa 2 timirtii ijoolleef cimsuudhaaf hisaaba Ingilish bakka nama dhibbu. Dhibee dama dura manatti. Barandaa kana kenninee fi haa ijoollee qo'achiisu. Dhorkadha. Haa qo'achiisu, haa sadaqatu inninis. Yoo namni Ingilishii fi hisaabatti jabaa nu biraa dhabame, Khafallee bakka inni jiruuf hin dhaabdu. Baatii lamaan tan maxxanaa kariyaa. Miskiina. Silaa gurratti hin siimata. Silaa gurratti hin siimata. Akkanaa guddata namni. Ijoollee 8 olii wanti barnoota cimsu bakka nama dhibu barnoota keessaa hundaame pereedii torbaanitti guyyaa 3 torbaanitti guyyaa 2 ta'uu danda'a. Kana bokaraame bakka booda ijoollee jabaattu san asitti qu'achiifnatu. Naggaadeen maallaqa kafalti. Ani nin qindeessa. Barsiisaan ni barsiisa. Nama ittiin hisaaba jabaa jedhan bakka inni jiruuf hinna. Waan amantii fedhe isaa ta'u abbaa fedhe isaa ta'u. Masii galee torbaanii guyyaa 2 ijoollee qo'achiisa. Namni nama akkanatti oomisha. Akkanuma dhalatee walirra tuulee garaabaa awwadaa hin taane. Masii galaa garaabaa awwadaa himi namni. Miskiina wallaahi. Yoo akkasii yaaddanii dogoggortaa beek. Namni garaabaa ilmoo garaabaa awwadaa himiti. Garaabaa jimaatii himi. Ka walwarra darbitu. Khabara dheengaddaatis. Khabara kaanitis. Kahuun jalaa biyyee ta'e haarawni har'a gubbaan naqamate. Akkanaa hormaanni gowwaa hin godhin hormaata akkanaa silaani kitaaba na dhoorke malee dhiisin siin jaa'u silaani. Miskiina wallaahi. Miskiina wallaahi. Nama sii galaa. Garaaballee kajalaa biyyee ta'e silaa ooyirutti deemee dikee ta'e bareedaa turee beek. Akkanan goonu akkanan namni wal qabatee guddata. Kana Abdurrahmaan ni qindeessa barsiisaan torbaanitti guyyaa 2 rabbiif jecha waan hin beekun ummata kiyyaniin kaaddama barsiisan jiru Ustaaz Abdurrahmaan bira dhufee galmaa'u. Ijoolleen hisaabni amata baranaatu qabxii teessan keessatti hanqina qabu. Yoo barnoonni tokko tokko hanqina qabu 8 ol gamara dhuftan torbaanii guyyaa 2 maxxanaa kariyaa timirti jedhanii. Amma galee timirtii barnoota cimsuu jedhanii. Amma inni naasee kun diini moo diiniif? Qalallaa hojjennee beek isheen maaliif illee ni jaalamni gisee garii beek. Hayaata jiruu jiruun akkana. Namni kan guddatu akkanaani. Hawaasummaan akka wal qabattee Qur'aanan, barnootaan, salaatan, salawaatan bakka takkaa guddatan. Nuti falan qabnu kana malee. Miskiina. Haruma eegallee xumura. Namni khurfoo tiyyaan eegale khurfuma tiyyaan haa xumuruu jedhu. Namni gurbaa tokko akkas jedhe. Namni guyyaa keessaa gara galuun hin ta'u. Khurfoon eegalte khurfumaan xumuru. Islaamummaan eegalle islaamummaan xumuru. Wanni guyyaa keessaa bitaa mirga gorree waa barbaadu ni jira. Isaa taatu akka nuti jirru kanarratti. Kana ogolaabe akkanatti. Ta'uu baatti. Akkana. Akkanaan hawaasni guddata. Nuti amma karaan ittiin guddannu tokko hin jiru. Cufaan karaa ittiin eegallee kana malee. Ittillee kasaarreen beeynu takkaa ittillee fashallee ilaa har'aatti nagayaan milkiin dhufne. Galallee milkiidha karaa milkiidha. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. ربي جيبه كرامكم كرا سرتي إذا جاء ديمان وجد. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم. طرين كبتنا طرين خرا الرئيس بافتي. نتي طرين خرا قد الرجل. هل كان ساتي في قيان سا توكل والكتايفة هل كان يبيان دكينسا غفون قبض غفاتن قبض. كرامكم قدنا دنياتي فيس قدنا آخراتي فيس ديني فيس دينك ديني فيس. مسكين والله دينك ديني فيس حواس ما فيس. قرار ربي ورضيت لكم الإسلام دينا. أكسي بيه صلاة قفامي بيه إنقومين هجي قفامي دين جرو في جرينيات دين هواسمات خأول في هواسمات ماتي في أولمات. أكدان بقنان تينيا أكا أستاذ تيس باتي لما تنارقد يجي أستاذني والأرض فرشنا أسنتان رو كلامي تيكو غيا تربان درا خن أستاذني غيا هبو غيا خدشني تيكو كنا جي غرغل حمشني حمشت راجي أسدي بعد رو كلامي تمرتي ريفو أنجيسان اندغتين غنلي أفكيسان اندغتنا أمتت اللي نرى اندغتنا درا Yeroo ganni as deebi'e karoora timirtii ijoollee barnoota cimsuudha. Amata fuulduratti baajata siitis walii corree.